Ruutaan dasitaa faana ta'uu ni barbaaddi. Dasitaa faana immoo akka ishiin hin taanee fi namoota baay'eetu doorsisaatu jira. Innis immoo kan ishee ittiin doorsisanii karaa mucaa keetiiti jedhaniini. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan. Qiddoo YouTube subscribe gochuun na jabeessaa isiniin jedha qeema moochee kiyyaa. Egaa ta'u malee faranjiidhaan jechuudha leellisaa fi nama jabaa akka inni ta'etti beekna jechuudha. Guyyaa kana immoo maal jechaa jira isinitti fakkaatee Ruutaanii Abiraamitti kan deebitee jaalattee miti jechaadha jechuudha kan inni jiru sodaadhaanii doorsisarraan kan ka'edha jedheetoo jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Namni maaliif galabbatama? Inni tokkoffaa jireenya isaanii kana yoo isaan maaf dhiiftanuu jireenya biraa hin qabdan isin jechuun barbaada. haa ta'u malee egaa wantoota samuuna darbee ta'aa ture argitaniitu jirtu nutillee dasitaadhaanii finneefitu jirraayyuu akka isaan waliin jiraataniidhaa fi kanii inni jedhe jechuudha. Itti yaaddee karoorfattee ilaaltee dasitaan nama akkamii akka ta'e adda baafattee jishiba nama wanta ta'eef lakkee ati anaaf intaatu jedhee kanii of keessaa baase ishiidha malee namni Ruutaa doorsisee Ruutaanii doorsisa namaatiidhaanii waa dubatti deebitu miti jechuudha. Lubbuu ishii waan kennitu fakkaatte jechuudha. Singaruu akkana baatanii jechuudha waan hin jirree saba fuulduratti nama fuulduratti kan sin odeessitanii jechuudha. Ishiin jaalattee ofitti deebiste jaalatteeti jechuudha. Maaliif jennaan abbaa mucaa ishiitiiti jechuudha. Jaalattee fi miti kan mucaa godhatteef jaalattee miti kan wajjiniin baroota dheeraa dabarsiteef dagachuuyyuu hin dandeessu irraanfachuuyyuu hin dandeessu. Abiraamidhaanii xiiqifan akkasii gochaa ture isatti narratti taasiste ilaalee nan jedhee kan dubbate ishii miti sin eenyudha meeshii Qo'ani kan hin jedhu maaliif boolla qottu akkattidhaan faranjiin maaliif galabbatamte maal dhabde maaltu si jala hir'ate moo waa qammastaniitu atis waa fudhatteetta homaa gochuun hin danda'amu. Egaa akkatti dhufanii isaan waan ta'anii dhufan nuti hin beennu garuu immoo waa'ee kanaa kan ittiin mari'adhu naman ittiin mari'adhu tokko waan madheetoo jira jedheetoo jira jechuudha. Egaa karoora isaanii karaatti hafee jechuudha. Yeroo darbee jalqaba irratti lafti soomadha. Haadha mucaatii araasiidha hin jabaanne ilaallachuutu ishii barbaachisaa akka isheef ta'uuf akka isheef hin taane ishiin immoo moodeelii akka isheetitti kan barbaaddu jechuudha. Dastaan immoo qorraa diillallaa muudiin kan hin galleefidha. Si galeera kanaaf jetteet I don't know baay'ee jetteen jechuudha. Inni bahuu dinnaan gottotu malee dinnaan jechuudha. Achi daanii waammattee daaniin jecha ni beekaa namatti laxxafuu ni beekaa lafee namaa cabsuu madeessuu ni beekaa wanta ta'eef jechuudha. Cabsee jireenya ishee keessaa ishii baasee jechuudha. Qo'ani kan hin jedhu yeroo darbe boolee seenetti ture deemiramoo akkam deemiramoo hin deemne ishee sinoo dubbadhaa kaa osoo deeme iyyuu dubbatta waa'ee isaa jechuudha. Yoon achi sin bira jira kanaafidha wanta immoo siniin jedha yoona jechuudha. Jalqaba irratti jechuudha. Ati Ruutaa faana ta'uu barbaaddaayyuu malee Ruutaanii jabaattee dhaabbachuu qabdi miidhama ishiin barbaadu maleeyyuu umurii kee kanatti jechuudha. Saatii kanatti ati yeroo jireenya keedhaaf kaayyeffattuudha malee karoorfattuudha malee daa'imummaa kee kana keessatti yeroo jaarsa nama barbaaddee gottottee namaa fidduudha. Maal si galchee saatii kana keessatti jechuudha. Cuucciidhuma lafuma baatota kanatu jechuudha waa'ee gaa'ela Abiraamii fi waa'ee gaa'ela Ruutaa kana odeessa jechuudha. Gaa'elli maal akka ta'e abbaan keessanaati keessan akkana baanii akkas jedhanii gorsaniiru sin hojiidha jettanii maqaa namaa xureessitu jechuudha. Ishii kan sin ajaa'ibu jechuudha. Inni dammoo jarittiin sin eeyyamteetti waan ta'eef akka barbaadan taasisuu dandeessu jechuudha. Egaa ta'u malee Kaalebiin dhufee jechuudha. Kaalebiin dhufeetu waa kabaabbaasaa akka jedhe baay'een hareedhe. Baay'een haraniyyuus barbaadaan ture si argachuudhaaf Ruutaanii mee maal goote maal taateetidha. Abiraamidhaanis immoo kan barbaadde abbaa mucaa isheetiidha. Abbaa mucaa isheetiiti wanta ta'eef maayina kana sin godhu maalidha inni sin waccisiisu inni sin lochisiisu. Ruutaa jechuun jabduudha cimtuudha dubartii ajaa'ibaatidha. Ruutaan eenyudhaan iyyuu dallansiisuu yookiin immoo dheekkamsiisuu hin dandeessu waan gootu hundumayyuu hin beekti. Inni isayyuu biraan immoo dasitaa biraa fageessitanii dasitaa biraa sissitanii dasitaa bakka waan hundumayyuu madaa kee rakkoo kee dhiphina kee hundumaa sin dagachiisa si faanaan taasifan guuta waan ati barbaadde inni jennaaniin isa biraa fuutanii isa biraan immoo nutiyyuu akka naannoo isheerraa sin dhudhaa fi
shoora nutti taphachaa jirtu eenyu akka taatan immoo obbeettu jechuudha. Sana booda bakka balbal jedhe jechuudha. Wakka baabaasaame sobuma aasaa wanta dhugaa dhuwan kaalee birraa argeetuma dhagayeetuma hin beeku jechuudha. Akka dubartii mandara keessa buna dhugaa uduu haasoftuutti aasaa jechuudha. Bakka angabagabamee jechuudha. Eshi kanaafiyyuu dasitaa meeshumatu barbaadee baasee mee maal godhe jettu akkana baatanii nuyiidhaan kaameraa keessan banattanii sayyuu jechuudha. Simbichaa immoo miti baazawwee jechuudha. Jarittiin maal hojii madooshaa baattee maqasii baattee jechuudha. Qumxaa kana dhattee jechuudha. Daanii irraa kunnaa karaan fincaa'u irraa kunnaa arraba isaa irraa kunnaa jechaa turan jechuudha. Eenyudha weettan immoo Abeel Amiruu eenyudha tokko Jooyi moo Jookii kan jedhan sana isa faana jechuudha. In dhiisnu eenyudha hinni Abiraamidhaan dhugaatii obaasanii irratti shoora taane taphachaa turanii Abiraamin dhugu dhugaatii jechaa turan jechuudha. Inna akka barbaadde yoo goote haadha manaasaati. Haadha mucaasaati. Inni karaa ittiin harkatti galfattee haasofsiiftu barbaadde bakka. Inni gaafa ishiin nanaasawaa wajjiniidhaan yeroo dabarsaa mee fittansisaa nan gorfadha gaafa ishiin jetteeni inni ishii sodaachuu eegale. Irraa fagaachuu eegale. Kallattii kanadhaan qopheeffatte. Homaa tokkoyyuu gochuufi miti. Homaa tokkoyyuu taasisuufi miti jechuudha. Argitaniittu osoo jechuudha wanta amina tokko irratti gooteetti ta'eera ta'ee jechuudha. Namni bira guyyaa irraa buziyyeen hin haftu turte. Buziyyeen kan jettee dhufte turte kan nama ajaa'ibu jechuudha. Ni galeera. Isa kanaafiyyuu zimmeettanii wakabiinaa zimmeettaniituma hin caaccinaa. Mee walii keessan irratti biraankii gaarii bareedaa ta'e jireenya Ruuttaa fi Abiraam dhiisaati jechuudha. Mee maal sintumee xuxuxuqaa jechuun bakka dhugaadha. Namni nama hin shakkamu waan baay'ee shakkasa dhugaa jechuun sin asirraa miidiyaa irratti ol baatanii Ruuttaan akkasii Abiraam akkasidha jettanii isaan gaafa walitti deebi'uudhaaf jedhan sodaa keessa isaanii keessa keessu dhugumayyuu akkasna gochuufidha jettee ishiinis akka shakkitu innis akka shakku kan gootanii jechuudha. Kanaaf of danda'ame dhugaan sinin jedha ijoolleen buttaa jira jechuudha. Of danda'a hojjedhanii miti kan gaaf sana bannee sinitti kenne Abiraam. Sin akkana garuu baatanii jireenya isaanii burjaajessadha kan sin jirtan jechuudha. Innaa kanaafidha sinin jechuun jaaladha gaa'ii sanas haa ta'u kana nuti sinin dhiisnu waan barbaadeetu ta'a malee karaa mucaa Ruuttaa dhufnaanii dastaanis faana ta'uu hin danda'a. Wanti nuti hir'ate tokkollee hin jiru guutuu namaatidha kan jechaa ture jechuudha. Faranjiin jechuudha bakka kan nama jibbisiisu waan baay'eedha. Ruuttaanii akka ishiin gadditee akka ishiin cabdeedha kan sin arguu barbaadan jechaatu jiru jechuudha. Elaa isa waan ija tokkoon ilaalu sin ija lamaan ilaaltan jechuudha. Galgalli keessan hin tolu. Dafaa deebi'aa siniyyuu dhugaan sinin jedhe. Isa Ruuttaa jechuun Abiraam jechuudha. Abiraam jechuun Ruuttaa jechuudha. Akkamitti dhaabee haadha manaaf abbaa manaa adda baastanii ilaaluun sin barbaachise sin. Isaan okkoo qaama tokkodha. Siniif haadhisu siniin jennaa hordoftoota kiyya eebbifamu.